imaan. Sa'iidoon imaaniin akka malee jaallata. Imaaniin qoosaan hin jiru jedhee imaan akka isheen taatu argitanii. Imaan mataa gadi qabattennaan, imaan garraa miidhannaan, imaanii bakka imaan sa'iidoodhaa malti hunduma hiikee imaanii jennaan. Imaanis kunoo akkatti isheen uffannaa ishee uffattee deemutti kaate ilaala. Kunoo ilaalaqa. Sa'iidoonis kana ilaala bara. Inni sirriitti ilaala bara. Hin laalu se'ani. Mirga kenninaafin hawwiin durumayyuu amalli ishii maraattuudha. Imaan immoo tasgabbooftuudha. Amala qabeettiidha. Nama hin quuqxu. Inni durayyuu hacabaccabnee fi turre. Imaaniin immoo eenyuu nu jijjiiru Sumayyaayyuu feetu qilee haaseentu jedhee ture Sa'iidoon. Amma Sa'iidoon amala natti jijjiirratee ishqinbir jedhee Sumayyaa arginaanii. Isheenoo akkam taate? Imaan kun akkam taate? Bonxoloonii uffachuutti hin kaane bonxoloon Amaariffaan isin beeku afaan Oromoodhaan isin beeku Arabiffaan naasaa bonxoloonii uffachuu jalqabdee jechuudha. Kanaaf Sa'iidoon amala jijjiirra ture. Sumayyaan amma bonxoloonii uffattee hin beektu. Dhugaa dubbachuudhaaf viidiyoo ishee hundaan takataatallaa inni ilaallaa. Bonxoloonii abadan uffattee hin beektu. Hundi keenyayyuu. Sumayyaa maashaallah karaa uffannaa sirriitti uffatti. Uffata babal'aa uffatte. Dhugaa rabbii waan ishee qabullee uffattu. Gurdii namni gurdii akkamitti uffatu? Silaa bara kana keessa yaa rabbii nu baraara keessattuu gurdii ishee akkana namatti qaqqabattu sun hin hafnee. Hawwii tokkotu uffate. Gurdii akkasii sana hawwiitu uffata. Hawwiin hin uffatti gurdii akka sana hin hafneen jedhe. Ani badaa namni uffatu qaama hafeera. Yoo ta'e waan babal'aa kana uffata namni faashiniin isaa waan babal'aa qamisii uffate qamisii babal'aa fa'a uffata gurdii teessu budhiidhaa gadoo teessu waan babal'aa uffata malee ishee akkas xibbiq nama goote akka dur yeroo haayiskuulii fa'aa baratu xibbiq nama gootu. Imaan yeroo as dhuftellee achas dhuftellee uffata babal'aa babbareedaa uffatti booda kana hawwitutti dhuufetee hin beeku gurdii xibbiq jedhu uffachuutti kaase jedhannaan bonxoloonitti isin darbiteen isin jedha. Egaa kana fataa isin gochuuf hin haasa'ee gara qomna garaatti yeroo gallu Sa'iidoon sobeesii fuudhaa jedhee sobeesii dhugaasii fuudhaa jedhe jechuudha. Sumayyaa dhumtee haa deebitu isa booda diraamaa irratti hojjennaa feekii irratti hojjennaa jedhee dhugaa dubbachuudhaaf Sa'iidoon illee karaa sirrii irra hin jiru jechuudha. Haasaa miti gaa'elli karuma kamiinuu gaa'elli haasaa miti sobeensi fuudha sobeensi hiikaa waan akkasii qumaarra akka kanaallee hin hojjetu. Haa ta'uti Sumayyaan immoo eenyu ijaa taateef isheen eenyu ijaa taateef ijoolleen kun hiikamanii isheen dhufti. Sumayyaan diraamaa Sumayyaan Sa'iidoo irratti hojjettu Sa'iidoon maaliif hin baru? Sumayyaan abadan Sa'iidoo faana deebitee waan jiraattu miti kana jala muree beekuu qaban. Dhugaan isiniin jedha. Jala mureedha obboleettiin Sumayyaallee obboleettiin Sa'iidoo fi obboleettiin Sumayyaa lamaaniifuu isheen Sumayyaa taate Sakiinaa suni lamanuuf komaniidha isheen jechuudha. Koman kan jarri lamaan qaban obboleettii bicheenya jechuudha. Isheen illee ofii dadhabde dhugaa waaqa. Ofii dadhabde malee Sumayyaa jechuun amma nama haaloodhaaf as deemee achi deemaa jiru jechuudha. Namni gaafa haaloo baafachuudhaaf barbaadu sumatti siqee si jala deddeemee mana kee dhufee maal jedhee xabsi godhaa jechuudha. Sumayyaan amma kanaaf dhufte. Haaloo ishii duraa bahachuudhaaf dhufte malee dhuguma isiniin jedha Sumayyaan Sa'iidootti deebite Sa'iidoo faana jiraachuudhaaf miti. Humtuu irraan beekamu. Humtuu irraan mul'atu kaa dubbii afaan ishiirraas jireenya ishiirraas indee naan tokkeen jettee utaalte akkamitti faana jiraachuuf. Natti hin bu'iin maali na goota na gaggabsiita bakka maal na goota jettee of na wallaalchistee waan na goota maalitu ofii wallaalchisiinu waan baay'ee godhee ijoollee lama alatteetti. Maal godhe Sa'iidoon of wallaalchisee waan inni godhu maayin. Itoo beektuyyuu godheera miti yaa rabbi naa isa waan godhe. Nageenya miti isin garuu waan kanaaf Sumayyaan ishiin quuftuun akka kana taatu kun Sa'iidoo
miskiinummaa isaa beekti, gara laafummaa isaa beekti, akka inni nama azzanu beekti, akka inni dubartiidhaaf garaan jabaanne kana hunda haxannaate duruma isheenuu beekti. Na caala eenyuyyuu hin beeku jetteetta. Dhugumadhas waggaa 10 faana jiraateetti waan ta'eef ishee caala namni kamuu hin beeku. Amma dhuftee tokkoffaa ijoollee kanallee warra qiimii qabattee jirtu hawwiis ta'e imaanis qiimii qabattee jirti. Jaarsa ishii faana jiraatanii jaarsa ishiitti heeruman waan ta'eef jarallee karaa ittiin miitu tokko ijoollee kana gad deebistee hiiksistee itti taphattee booda fakkaruudhaaf anan manan gaa akkattan isin hiiksisuu danda'a. Bar'inituun barbaade immoo lubbuu keessanuu baasuu hin danda'a ittiin innaa kana hiiksistee kaatu jechuudha. Kana lammata immoo Sa'idoo duubatti deebistee ani mana kee hiikuuf yookaan jireenya kee duubatti deebisuuf ammati na gubde si gubuu fi ammati na aarsite ammati na bobeessite ammati garaa koo na gubdee garaa kee gubuun malee jaalala kee hin qabu duras fixee maaliif akkas jetti seetan ijoolleellee kenniteetti akkoo isaaniitti yookaan haadha ishiitti kennitee ijoollee kan biraan siidaa ijoollee isaan sun hin jiru niitiin akkas jettee deebii namaa deebistu. Akkam isa faana jiraattire. Sayidoon gowwummaa mataa ijoollee warra kana unkura malee keessa deeme hawwiin tole jetteetti ati sitti yaade. Wish haadha birriin sinii kennaa dhaqaa Dubaayii bashannanaa maal jechuudha. Namni gaa'ela isaa gurguree yookaas gaa'ela isaa diigee maal sammuu isa kamtu bashannana. Miillaan bashannanama moo akkami sila sammuun dhukkubsate. Kana kan jedhanii Sayidoodha maraatanii itti maraatan hiikanii maal bashannanu iddoo kamitti bashannanama. Innaa Sayidoo homtuu dhuguma siniin jedha Sumayyaa amanee kanatti galataana nyaatamee jira. Waan inni beekuu qabu qaxxu godhee guyyaa adii nyaatameeti jira jechuudha. Bakka innillee kan inni jedhuu ni qabu ijoollee yoo fidde annan hiika kun waliigalteen isaanii kana. Isheen ijoollee hin fiddu ka ijoollee hin fiddu. Jireenya isa dhugaafis miti kan isheen Sa'idoo faana jiraachuu dhuftu. Isheen akka duruma hojjetteetti qoosaa keessa dubbatti bara isheen haasaadha. Yeroo dubbattu jechuudha akka qoosaa wayitti namni lippi jedhee yookaas atteenshiiniitti kennee hin ilaalletti dubbatti. Amma yeroo darbe maal jettee ati kootutti wajjin jiraannee ulfa torban naa ulfooftee torban lama yeroo ta'u wanti dhagaa ittiin qabatamtiire. Nan hiikaa jennaan ulfaan baduu hin danda'a baranitti. Ulfaanuu deemuu nan danda'a maaltu na dhowwaa ulfa ta'es deemuu nan danda'a itti. Kanaafuu ijoolleellee fudhattee deemuu dandeessi ulfallee fudhattee deemuu dandeessi. Sayidoon uumaa tokko hidhee kaa'uu hin danda'u. Mana keessatti qollofee kaa'uus hin danda'u. Yeroo barbaadde shil jettee ijoollee ishii bira biyya warra ishii dhaqxee achumatti haftee. An akkasiifan dhufetti viidiyoo nurratti gagadhiisuu dandeessi. Kanaaf Sayidoon amma tokkoffaa akka Sayidoon hin miidhamne lammaffaa immoo ijoollee warri jaartoleensaa kun meeshaa miti takka kaa'anii takka fuudhan jijjiiran haamilee wanti jedhamu jira. Haamileen isaanii jira. Dhuguma imaamaa irra annus dubartii isheenis dubartii maal nu caalti maanni garaagarummaan itti. Dhugaadha. Yoo garaagarummaan jiraate ijoollee dhamtiire ijoolleen immoo hin jiranii hin dhufuu hin danda'an erga jette Sumayyaan maalumadha kan jala deddeemu Sayidoo. Maalumadha. Ijoollee isaa argee hin beeku isheeyyuu meeqa argee meeqa faana haasa'e. Erga ijoolleen jalaa dhoskamanii fudhatamanii kan nama biraa ta'ani bara. Ijoolleen koo amantaa jijjiirratu achi deemanii kalas kun beekamaadha. Achitti hafnaan ijoollee sijjammar abbaa isaaniillee hin barbaadanii akka barbaadanitti hin guddifamanii waan biratti himamee guddifamaa ijoolleen kun kiristaanaallee ka'anii kiristaanallee ta'uu kalas bakka muurii kan biraa jireenya kan biraa keessa seenu ijoolleen akka kanatti kan achitti guddatanii Sumayyaan Sayidoodhaan maali diina Sayidooti malee jaartii Sayidoo abadan ta'uu hin dandeessu yoomillee. Innaa kanadhaan sin jedhagaa Sayidoo gorsaa. Komantii barreessaa dhugaa jaarsa namaa sin jedhiina. Jaarsi namaa kan jedhamu gaafa faana jiran qofadha. Gaafa mana tokko wajjin jiran seera qabeessan jiran jaarsa keeti. Erga biraa baate dhiistee deemte. Indee waan ati gattee namni biraa yeroo fuudhumaa birqii ta'a. Jaarsa namaa kan jettan silaa eenyutti heerumama?
Jaarsuma namaatti heerumaa amma wal jala daddaarrabee jaarsuma namaa malee jaarsi qoomniin tokko hin jiru. Dura kan abbaa ebeluu ture walii kanii Akka dura hiriyaa ebeluu ture walii sanii kalas akkasii dabara malee ol biqilaansaa akkanumaan hin argamu.